Ini gurra sinafne akkasi guys. Comment yelleen ajida sila kitan. Ketaabatu. Hai, addunyaan sagali kudhaniin guutu family. Maal ala boonuu bicha osoo hin ta'in mana keessallee boonuun laazima isin galee. Yani maar wayye fataa ofirraa jedhee illuu mangisti obboleessa gaarii akkam my dear brother shukran qeensa yamanti guys Wiki ya berarti bishala miti. Dr. Maki. Thank you so much. Ada raigal tani Dr. Maki ona jetta natola. Karu madiratin Dr. Te. Illu shukran. Illu onnenu kanajra. Thank you illu jechu barqamna. Kabishe garba kuntanamani marto chale Dr. Jalala. Oh my goodness. Dr. Jalala ho. Ay breda. Wan breda. Hinjibunu beitani. Hinjibunu. Maki banna shi demra. Irraf. Abura fi. Irraf maal kira fai. Ajaiba gab. Maki ram ta dabde ta. Hindaddamne. Dabde jiru. Hindaddamne ana beka musi bek. Harga jira ande ura. Sikese hirriba natti mulata jirati dem. Hai. Arin hoitu na kam ne de. Hindemu. Hello. Yeah. Tamaga ba. Deemeen gurshaan hin nyaatu meesa bira jiru gursheen fa. Qoy. Baka. Qoy sadii sunnaadha. Guys takka. Jasmine. Moonetitti dawwala warra Itoophiyaa wayyaa birritti erga jedheen isnuudha. Moonee gammachuun Takkaa waliin jaallan beeku. Moonet gammachuu. Subhaanallah takkaa wal dubbifneen beeynu maaluma naan jette. dabalee Maal jedhaan waame? inni fikirii keenya Oo mooni akkam nagaadha? Fayyaa keetti? Yeroo jalqabaatti si dawwale sagaleen kee akkana bareeda lakkaa. Dhugaa rabbi an takka sagalee akkana jiru dhaga'een beeku bar. Sagaleen inni furdaan kun laan xiqqashoo fiilmii faranjoota kana laallan irri biratti oh my god gize jedhamu simmeetaawii nama godha bar dhugaa rabbi. Fayyaadha. Dhugaa. Jirtaa? Waan siin jedhu ani dhiyoo kana geemii kan taphadhee fi just geemii fi miti gara biyyaa galuu barbaadetti beektaa? Amma biyya galuuf silaa hiriyoota kiyya warra akka raachee fa'aattillee hinima jedhee zahamaa hin barbaanne biizii ta'uu hin barbaanne duriyyee wajjin kophatti akka booletti na simattuu barbaade ababaa diimaa fidee kama dhugaa torbaan kana keessa dhufuuf. Dhugaa. Firiidhaa namni siin lolu hin jiru.
jechuun tikeetiin kiyya gara galgalaati halkan sa'aatii 4 shanitti gabbayaa dirree xiyyaaraa keessa. Ani immoo biyyaan jiru maa isa obboloota kee wajji yoo barbaadde raachuun faanti jiranii miree mubaarakillee biyyi jira maa obbolaa yoo barbaade. Ati bakka qaamumaan magaalaa Finfinnee seente malee warra magaalaan taane siin galu. Bakka arra maalinni guyyaan wiixata kamisa halkan sa'aatii 5tti dhufaa. Waan hafe mootuu gizee gabboobu kana sitti makamisa na eegesh. Nam tokkotti nam tokko akka dhageenyu ijoolleen Finfinnee jira. Aaran nagaanii eenyumatti jiruun. Tole bakka. Ila akkas taanaan ijji kiyyaaf kee wal argu amma bilooksi godha. Maal karaa fagoo si wajjin deemuu barbaada akkasuma kuttaa. Wannoo raayidiin hin jiru maal jettaniin kuni. Eshi raachuu waliin hin dhuftani. Siif raachuu qofa. Ani hin barbaadu nama baay'ee. Mana qabdaati. Jechuun mana kee moo kamaatii keetii? Mana kiraa qabaannaan ani maal goraa hoteela order godhareeti na bira dhufaayi. Dhugaa. Maal Oromoon balaa gizeedhaan jedhanii manni isin hin kennamne egaa ammaa feemasota Finfinnee. Bakka asii dawwala galgala ishii amma tikeetii murachuu fi gara wannoo deemaa jira biiroo deemaa jira gizee tikeetii harkaan gaadhe sii dawwala booda. Obboleessaa. Doktor Nahomi dawwale dubartii tokko asii mata jedheen ulfa ingiliin isa. Mansurii wayyuu. Mansurin siresi itti naqaluun sodaanne ati balaa haaftiin sodaatama ta'u. Doktor dawwale Doktor Nahom singiliidha waan ta'eef rakkoo qabu. Cinquu qabda garuu yoo hin taane irra deebitee dawwalta. Firankii isuma dhugaa garuu qabda. Eshi kuno Doktor Nahomiti. Nagalee si duuba abbaan Ingiliz jedhin kamooti. ዶክተር ወይ እንዴት ነው? እንዴት ዋልክ? አለሁ እግዚአብሔር ይመስገን። የት ሆነ እሰጅልከ? ኮርነር ጋዜቦ ጋር ያለውን ቤት ታውቃለህ? አዎ ኮርነር እዛ እንትን ፍየል ቤት ኮርነር አይ ቤት ጋር ነኝ። ኦኬ አይ አሁን የሆነች ልጅ ወዳጅን ታይ እሺ እና ፈልጋለሁ አለችኝ። እሺ ከዛ ምንድነው ምናምን ስላት እንደማልቀስ ነገር ትላለች። ዶክተር ናሆም የድሮ ፍቅረኛ ነው አለችኝ። ከዛ እንደዚህ ዲል ለሚሽተው ይለ የእውነቴን እኮ ነው እግዚአብሔር ይመስገን። ከዛ እኔ ስሟን እንዳለችኝ አላውቅም፣ ግን ቆንጆ ነው። እንደዚህ ዲል የሚሽተው አላውቅም ነበር። እኔ አግብቼው ልጅ ያለው አለች። ግን አግብቼው ልጅ ከባሌ ጋር መሆኑ እሱን ነው ምናምን እንደዚህ አይነት ነገር አወራችን። ገረመኝ በጣም ሄሎ የስንት ዓመት ጓደኛዬን እንደዚህ ኢንዱስትሪ እንደሌለኝ ታውቂያለህ? እኔ እንጃ እንግዲህ እሷ እንደምትለው